Ashamaa harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ani obboleettiin teessan nagaa fuudha. Maatiiwwan Daraartuutu akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'anitti dabalamaa kutaaf amantaadha waliin qonnu. Anillee maatiin isinii ta'a. Akkasumas warri maatii naa taatanii jirtanii laayik sheer gochuudhaan na jajjabeessitanii asiin nageessanii guddaa tokko galatoomadha. Kabajaan ittiin gaafadha. Ammallee na biraa nafinaadha. Jabinni isin wajjin waan ta'eef namni tokko homaa hin godhu waan ta'eef isin immoo na biraa nafinaadha. Laayik sheer gochuudhaan warroota yuutuuba gurguddaa qabaniin biraan nagaa isiniin jedha obboloota koo. Na akkas isiniin jedha. Ingiddii Daraartuun har'a maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu. Qalaa jaalalaa jedha mata dureen isaa. Qalaa jaalalaa jedha mata dureen isaa. Gurra naaf ergisaadha. Ijaan na ilaalaadha. Na dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Isiniif walaleessaa ergaa of keessaa qabaa. Barumsa of keessaa qabaa. Na dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Seenaa jaalalaa jedha. Seenaa jaalalaa. Seenaa jaalalaa imimmaan. Seenaa jaalalaa imimmaan ijarraa aqachuurra maraatan. Dogongoroota lamatu guyyaatti garaa guyyaatti yerootti garaa yerootti bilbila turtii isaanii walii gabaabsaa jaalala waliif qabanii waliif ibsuu turan. Guyyaa tokkoo fi walitti addaan wal dhabani miti. Biyya lafaa irratti dogongorri uumame jireenya iyyuu addaan ni beekan. Gaafa tokko jaalalleen ishiitiif miseejii erginaan otoo hin deebisiniif ture. Ammas irra deddeebi'ee miseejiif bilbilaan yaalutis homaa argachuu hin dandeenye. Guyyaa sunis otoo wal hin dubbisiin waan deebii dadhabeef rakkoo maaltu uumame jettee baay'ee yaadaa bulte. Halkan lammataas amma akka isa jaalattu yaadutti hirriba dagatte. Guyyaa sadaffaattis bilbilli ishii bilbilammaan fiigichaan gaafa achi geessu bilbila jaalallee ishiiti kaaste. Heloo isa heloo jetteen. Ishiin sagalee kee dhaga'uu kootii baay'ee gammadee maal taatee baddee jetteen. Maal taate jettee badde. Isa dhiifama naa godhi naa godhi komiidhaa jedheen. Ishiin deebii dhabdee callisuu filatte. Isa kanaan booda wajjin itti fufuu akka hin dandeenyee fi jireenya dhufuushii itti fufuu akka dandeessu itti hime. Ishiinis imimmaan lakkuu buusuu abdiishii tokkicha isa akka tureef akka itti dukkanaa'e himatte. Isa otoo homaa hin deebisiniif xinnoo tureetuu nagaan turii jedhee bilbila cufe. Ishiinis bilbila deebistee yaalte kaasuu dide. Ergaa barreeffama keessaaf deebisuu didee booda keessa barreeffama barreessitee kutaa ciisichaa ishii keessa deemte. Kutaa ciisichaa ishii keessa deemte. Bilbila gubbaa kutaa ciisichaa keessatti inuma iyyuu homaa namni kaasu hin turre. Walitti
walitti fuusisaanii sa'aa dheeraaf irra deddeebi'an waamu inuma waama nuffeetu bilbila haaraa tokko gaafa kaasee owwaattu haadha ishiidha. Haadha mucaa koo si biraa akka dhufe jettu barreeffama kutaa ciisichaa ishii keessa arge. Otoo si bira hin ga'inii balaan konkolaataa akka ishii mudate hospitaala seentee sitti himuufan si bilbile jetteen. Ishiinis isa kallattumaan bakka jedhamutti argame. Siree ishiin irra ciisaa jirtu irratti kufee carraa takkitti naaf kenni kottu jireenyatti deebii gaafa inni jedhu callistee sagalee jaalallee ishiitti dhageessise. Humnaan walitti corrate ciccinnatee hidhii cincinnate. Curruggatee ciniinnatee ija ishii soqatee gaafa maaliif akkas gootee jetteen. Maaliif akkas gootee jetteeni isa ani dhukkuba onneetiin qabame akka jiruu fi turtii guyyoota muraasa qofa akkan qabu ogeessi fayyaa natti himanii guyyaa itti du'u ofirratti eegaa waanan jiruuf isiniif baay'ee waan jaaladhuuf gaa'ila kee jeequrraa jedhee tanan bareedduu koo jedheen. Ishiinis hafuura dhumaa baafattee obbaafatte. Eessaa isa du'u ishii gaafa baru dhukkubni onneesaa itti ka'e. Siree ishiin irratti duute irratti innis du'e jedhama. Ilaalaa yaa obboleewwan jaalala keessa jirtanis ta'ee warri bultii hundeeffataniif dhaamsa tokkoon qaba. Yaada wal uffachuu iccitii isin walitti hin himne jiraachuu waliif yaaduu otoo hin taane wal miidhuu wal jibbuudha. Yoo hin itti hime na dhiisa yookiin na dhiisti jettanii yaada waliin osoo ala isin hin eeginaa. Ol dhabuu yookiin ol dhabsiisuu fidu. Maal waan ta'eef addunyaa jaalala keessatti walqixaadha. Kana yaadadhaa. Tokkoffaa obsa wal dhaggeeffachuu oftumaan miira waliif ibsachuu fi wal hubachuudha. Sadaffaa waliif dhiisuu fi waliif furmaata bareeduudha. Waliif mararfachuudha. Yaanni ati isa yookiin ishii dhoksite biyya lammaffaarrattis bara kee golladuu akka hin jirre beetti.
yeroo gaarii wayii qopheessitu bakka teesseetti wanta eenyutuyyuu hin inaasa'in jaalallee kee asofsiisi marisiisi. Jaalalli obsaadha danda'aadha. Jaalalli qajeeladha in sossoftu. Jaalalli hin sassatu in hinaafus. Akka aduu ganaa kolfaanna moossite koottu dafii jettee sobaannaa joorsite. Koottu dafii jettee sobaanna na joorsite. Garaa kee dhossattee garaa kee dhoffattee lafa jalaa kaata. Hiriyaa hin qabdu kuma faana kaatta. Hiriyaa hin qabdu kuma faana kaatta. Akkuma qilleensaa fi bakka hunda jirta. Diduu hin dandeessu. Hundaafuu garaa jirta. Egaa akkas ta'ee hubadheen halaala kee jibbi kee na guute. Egaa akkas ta'ee hubadheen halaala kee jibbi kee na guute. Inni bu'ee garaa kee bu'ee karaa kee. Amanamuu dhiiseen siruma guutadha. Nan eegin amma kee. Bara ati guuttadheen jibba koos jaalala abi. Garaa eenyu yaabadhu. Safara koo hin gayin mataadhaan dhaabbadhu. Safara koo hin gayin mataadhaan dhaabbadhu. Sin jaaladha jettee yoona rabdise dhibba. Si jaaladha jettee yoona reeddii dhibbe. Siif hin argamu onneerraa si jibbe. Jiruu gola sammuu onnee maaf ciifadhe. Jiruu gola sammuu onnee baachifadhee qooda kee miidhamuu hunda caalchifadhe. Otoon jiruu baduu jedheen jala mure. Otoon jiruun baduu jedheen jala mure. Obsee rakkoo hedduu si kunuunsaa ture. Gadoo kiyya baate. Goda kiyyaa baate. Dhugaa kooti jettee dhugaan koo cettee ati immoo nagatte. Filattus waan feete miidhamni koo maraan sitti hin ta'u cabu. Manni kee hin haarin sitti haa tolu jedha. Akkasisiniin jedha obboloota koo ergaas of keessaa qaba. Yoo isinitti tolee laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Ergaa hedduu of keessaa qaba. Yookaan ani sirriitti osoo hin dubbisee jechuudha. Dogongora qubeessis dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Ergaa hedduu of keessaa qaba. Gorsarree ni qaba.
yoo hubatanii dhaggeeffatan jechuudha. Ergaa of keessaanii qabaa, dhaggeeffadhaadha isiniin jedha obboloota koo. Waan waliin turtaniif guddaa tokko galatoomadha. Jaalalli iccitii wal dhoksuun miidhaa guddaa qaba jechuudha. Jaalalli yookiin hiriyaan iccitii kamiyyuu jechuudha. Namni wal jaalate tokko walitti himuu qaba jechuudha. Maaliif jennaan sababni isaa miidhaa guddaa qaba jechuudha. Akkuma dhageessan kana ol fudhatanii du'anii jechuudha. Iccitii innis ossee kanaaf ol fudhatanii du'anii miidhaa qaba jechuudha. Iccitii ol dhoksuun jaalallee fi innaa akkasii akka yaada kootti akka dhuunfaa koottani isiniif ibsaa jira. Iccitii ol dhoksuun baay'ee ulfaataadha jechuudha. Baay'ee ulfaataadha dhugaa kana kan hin jedhamne jechuudha. Ni ulfaata. Kanaafuu iccitii ol dhoksuu dhiisuudha isiniin jedha obboloota koo. Wayin immoo warri jaalattanii qabdanis warri wajjin jiraachaa jirtanis iccitii waliin dhoksinaadha, walitti himaadha, waan garaa qabdan hundaa isiniin jedha. Kun dhaamsa koodha. Innaa akkas isiniin jedha obboloota koo. Yoo isinitti tolee laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomaadha isiniin jedha obboloota. Turtii gaarii nagaa naa taa'aa. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti. Bye bye.